Dunya waddiin wabaad. Hordoftootaa fi daawwattoonni, akka biyyattiitti akka addunyaatti illee naannoo rakkoon jirtu, yeroo hamaa keessa jirra, yeroo qaaxiidhaa, yeroo roobni dhaabbate, yeroo badiin namaa roobaa samitti qabde. Roobni rabbi bira guutuudha. Badii namaatu rooba sami qabee. Kanaaf guyyaa boruu akka godina Harargee dhihaatti akka mana marii dhimmoota islaamummaatti ergaan bal'aan hawaasaaf dabree jira karaa imaammaniitiin. Ganama kara dirree iidaa. Dirree iidaatti hogguu deeman namni uffata akka iidaatti bareeffatee deemu odoo hin ta'in, ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam uffata gartee khidmaadhaa, uffata tajaajilaa, uffata dalagaadhaa, uffata akkasii kaateet mutabaddilan, mutakhashi'an, mutadarri'an, if gaqqabaa haala taheen, suuta deemaa haala taheen, tawaadu'aan jechuudha. Ka sagalee ol hin kaafne. Haala saniin gama dirree iidaa bahee, uffata gartee moofaa, uffata dhudhukkaawaa kaatee akkasi gama dirree iidaa bahe ganamaan. Fakharaja hiina badaa haajibu shamsi, yeroo biddeenni aduu akkatti ol quuqu, hogguu biiftuun quyxu ka jedhan san, hogguu aduun akka ol baatu ganama, yeroo akkasii rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam namaa baayilamee gama dirree iidaatti bahee jedhan. Kanaaf halkan lulluuqqattanii qaaxiraa bultanii ganama kan rafne, ganama ammaas nyaata nyaannee dhufna akkan jenne, yeroodhaan galtanii nyaattanii, wanni nyaataa tun jirtu, wanni tan silaa jirtu hubatu jirti waan taateef, ganamaan kara dirree iidaa akka deemtan ergaa isinii dabarsuu barbaadeeti. Kanaaf itti yaadaa, namuu bahaa walii dhaamsa godhaa, ergaa kana share share godhaa, takkaa share godhallee hin jenne, share share godhaa isiniin jechuu barbaadeeti. Jabaadhaa, ganama namuu baanee badiin tiyyaas rooba sami qabee jee namuu qixafiitiin badii tiyyaa fi roobni sami dhaabbate waan ji'uun akkasitti ifi galee, namni if keessa galee, dhiiroo badii maaliin balleessee akkatti roobni samii qabame, badii kanaatu jira tiyya, gara kiyyaan badiin tiyya tanaa irraa hin toobadha ja'aadha. Gama rabbii keenya akka deebinu, hawaasni ka magaalaatiis ka baadiyyaatiis naannoo hundarraa dirree iidaa yeroon baanee akka dirree iidaa guunnu, dirree iidaa nyaggoonee akka ganamaan yeroodhaan salaannu ergaa isinii dabarsuu barbaadeeti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.